Akan dubban gaafa Jawaar bilisoomnee ummata shiftaa ilmaan Wallaggaa shiftaa jettan suni gaafa suni isin sirriidhaa jechuudha gaafa suni. Ilmaan Wallaggaa gaafa tumsiisaa ooltan suni dhugaa siimu dhugaa isiniimu gaa Abiyyi Wallagga Abiyyi khatumuu dandeef qawweedha akkasitti state of emergency irra godhee wanni akkas godheef Jawaariitu ummata kana fixi jeen waraana kana fixi jeen gaafa dura gaafa nagee waliin turan sun gaafa shariika guddaa wajjin turan suni ummata gowwa Abiyyi fi Jawaar waliin dubbata keessan gaafa ajjeesu Jawaar najjeesuuf deeman jeesuni Abiyyi dawalee beeta mangistiin turre arakiiloon turre Jawaar arakiiloon turre Jawaar arakiiloon turre Jawaar gaafa suni walikuman qabani nanje me nanje ame walikuman qabani gaafa aba orra tumsiisan suni Jawaar maal jechuu ture ummata shiftaa kana jechuun turre eenyu kharabaneef Abiyyidhaaf Abiyyi onneetam qaba Abiyyi onneetam qabaa Wallaggaa gubbarratti akkas tumsiisa sila garuu waan Jawaar go ahead ifa green light khanneefiti green light suni Wallagga tumsiisu welcome that's the truth feetu jaalataa feetu jibbita Jawaar gaafa kam ummata abaa'oo gaafa kam jaalatee beeka waboo mee Jawaar history isaa keessatti waboo isaa jaalatu mee natti hima since 2005 irraa jalqabee hanga ammatti inni takkaa waboo jaalateen beeku takkaa waboo jaalateen beeku osoo isin Jawaar hin beekin duratti waboon diina keenya jechuu ture Jawaar Mahammad eenyu waboo tumsiise epiidiyoon onneetam qabdii Wallagga deeti gaafa sun sammuutam qabdii Wallagga deeti kharaab banameef Jawaariitu go headline gaafa badi waljan shururu walin gol godhu turan suni gaafa dabe osoo ni khaa walin hiikin jechuudha jaarsaa jaartiin gidee wallalte wanni cuftinuu gabbaatii jechuudha gaafa wal jaalatan suni waliin wal tumsanii ummata cufa fixuu barbaadan isaan no nigga that's the truth jaalattuu jibbitu dhugaan jirtu hanuma dero dhugaan jirtu han Abiyyi kharabaneef Jawaar Mahammad waa'ee waboo fi ilmaan Oromoo hiikachiisu gubbarratti harka guddaa katabate Jawaar Mahammad maa wala kijibna maa wala kijibna eenyu kharabaneef dubare maalre eenyu kharabaneef eenyutu woboon akkatuma dubbii dhugaa walitti himnu kijiba akkana jechuun beenu eenyutu gaafa dura galee suni Jawaar Abiyyiidhaa fi waraana kana eenyutu jabeesse waraana Abiyyi kana kaamma akka jabaa kana kaamma jabaataa dhufu jiru kana eenyu jabeesse isinumaa miti Jawaar Mahammadii miti woboon shiftaa jechuun turre Jawaar Mahammad jechuun turre arraantana politikaan wal dhabnaani lakkii Abiyyi diina keenya ta'ee jechuudha gaafa jaalala jettanii bilisoomne jettanii as gubbaa dhiichistanii Jarmanii taqabbaltanii Minisoota taqabbaltanii Waashingtanii taqabbaltanii gaafa suni dha'uu turtan jechuu harka dha'uu turtan jechuu ummata shiftaa kana warra Wallaggaa hoggoyyuu warra shiftaa warra paawaraaf deemu warra wanniif deemu warra gandaa gaafa suno maaltu waate higa gaafa suni maali gaafa sun maaliif hin dubbatina gaafa nuti dubbachuu ture suni isin shiftaadha isin shaneedha isin haadduudha nuun jechuu turtan suni hiikadha bilisoomne no ka gabroome Jawaar Mahammad isaa tana keessatti khagabroome Jawaar Mahammad share goda torban kana likki walittimna hundi keenya sirri walittimna torban kana I'm waiting for them to release the check they are talking to the boss here releasing the money whatever you know siigalte share goda walittimna torban kana akka gaari walittimna ummata aktivistoota caffeeraamis dhamaa kana afroosa akkana godhateeti akka inni
hangaasa noo tafeeraammis atuu bitamtuudha. Ummata Oromoo dhiiga harkaa qabda. Jawa maa waliin kijibna. Kajarman jiru sunis warri naziiris hundi keessa dhiiga Oromoo harkaa qabdutu harka keessan irra jira. Harka keessa dhiiga Oromootiin dhiqatee jira. Qaamni keessa dhiiga Oromootiin dhiqatee jira. Tana histirii gubbara jira jechuudha. Shiftaa jechuu turan gaafa sun. Ilmi Wallagga jechuu turtan. Ni yaadattanii? Hin yaadattanii jechuu gaafa sun. Hoggoyyuusin amma furmaatarraa haasawa. Furmaanni dura balleessaa sun beekuu qabna. Hoggoyyuu furmaata fiiguu osoo hin ta'in balleessaa sun hidda gabbuuneeti hiddarraa sanboota ol baana malee akkanumatti baala gubbarraa baala murree hoggoyyuu mukni sun osoo summiin sun jirtu hin ta'u no. Vaayirasii koronaa vaayirasii kiyuur isaa beekuu qabna. Dawaa isaa beekuu qabna. Wallahi abiyyi humna kamiini abiyyi humna kami abiyyi would let me tell you guys, man, Abiyyi doesn't have a power when everybody went back home. Jawar is the one who consulted with Abiyyi to make Wallagga people to be beaten by guns, by weapons, by everything that he got. That is the truth. Now today the divorce, so now all of a sudden I have to act like it's a brand new day. I have to act like it's a brand new day all of a sudden. Today is a brand new day, so I have to, oh no, we can't touch those topics. No, nigga, I'm not gonna touch every topics because you know why? We have to confront those problems. Unless we confront those problems, there is always gonna be an issue. The only Oromo people problem always, they don't wanna confront the issues, they don't wanna deal with the issues, they're always trying to move forward. You can't move forward if you don't know where you're coming from. You cannot move forward unless you know where you're coming from, which road are you take. That's the only way for you to go journey to the forward. If you don't know where you come from, what mistake you did, if you don't capitalize on your mistakes and learn from your mistake, there is no way you can move forward because you're always going to repeat the same mistake that you just did. That's why Oromo people make the same mistake over and over and over because they don't want to go back to the road. They don't want to go back and track down the mistake that they did and confront the mistakes and admit their mistake and move forward, learn from it. They don't want to learn from it because nobody wants to touch them. Nah, nigga, that's the truth. Feetu jalata, feetu jibbita. Feetu jalata, feetu jibbita. Abiyyi khawumna akka gaaritti ilmaan Wallaggaa fi ilmaan Gujii gubbarratti xiyyaaraa fi qawweedhaan tumsiise Jawaar Mahaammadiitu green lightii kanneef. Hindubbannu jennee callisne ilaa ammaan tana garuu dubbachuurraa asirra nu geessee jirti dubbiin asirra nu geessee jirti jechuudha. Jawaar rabbii miti adeero Jawaar ilma namaati. Garuu gaafa inni waan sirrii dalageenna gaafa balleesseenna akkuma isin gaafa Abiyyi bilisoomne jettanii sirriirra jirra jettanii ilmaan Wallaggaa gubbaarra tursiistan sunitti Jawaaris he need to be accountable for mistake that he did. That's the truth. Whether you love it or not, that was the naked truth. But nobody wants to say it. I will say it. Namuja chumbarbadu ninja, anatis ninja. Warri garte biyerra da chi khannamefi, mana khannamefi. Mal nigga, listen, man. Naggeefadu. Ani waboda. Ani abaoda. Ani sabonada. Ani bitamamiti. Ani gurguramaa miti. Gama Oromoo gubbarratti tapha hin taphadhu. Akka keessanitti lallaafaan hin gorina. Akka just because isin lallaafoota isin warra dibbee dha'u warra sammuu namaatiin deemu warra eenyummaa keessan hin beekne isin. So nama cufa distii takkarra keessanii wala wanni godhu barbaadan. Distii takkarra keessaniiti hunda waliin laaquu barbaadan. No. Hin laaqqamnu nuti. Hin laaqqamu ani. Ani jaallee mooruudha. Ani waboodha. Ani Oromoodha. Garte? I never compromise who I was. I never will. I never be bought. I never be sold. Because I'm a man of my own words. I'm a man of my own action. I'm a man of my own plans.
I moved by myself. I made it by myself. I survived by myself, whether you like it or not. But I always gonna tell you the way it is. I'm gonna put the truth on the platform. I'm gonna put it on the plate, and I'm gonna fucking feed you. That's the truth. That's the clean truth. That's the naked truth that nobody wants to bear. Dubbii dhugaa tanaa jechuudha. As gubbaa teessanii ati akkana goote ani hangaasaa miti. Ani ummata kashlabbee kanaa miti. Ani ummata kashlabbee kanaa miti. Ani nama garagaggaluu miti. Nama dhugaa yoo ati tolchite jee krediitii kee guutuu si kanna. Ani Jawaar jibbeensaa fi miti garuu mistake guddaa balleesse waan guddaa balleesse Jawaar. Waan guddaa balleesse Jawaar. Arraan tana bakkitee inni jiru kana isaatiif godhe. Isin immoo warra dibbee dhawweechu warra dirree sheekana Hussein. Alala Jawaar Mohammed, Alala Mosa, Jawaar Mohammed, Jawaar Mohammed, Jawaar Mohammed. No nigga, bilisummaa. Bilisummaa da dura. Eenyummaa, self-confidence. Always, anybody that have self-confidence always gonna lead his own way. I have the right, man, I have the right to lead. I always been a leader. I never been a follower. I'm not a sucker. I'm always been a leader since I was born. I never follow nobody. I always follow my own thoughts, my own conclusions, my own beliefs. That's who I was. That's who I am. That's who I'm gonna be tomorrow. Because action speaks louder than words. I make action. I want back home. Biyereke malingore. Biyereke malingore. Jawaari khadabat eenyu. Isin as gubba Facebook gubbar like gootan. Ani lubbuti yan Jawaari khanne gafa jesu de masun. Eenyu dabat amalle anuma dabat garu Jawaar bakka hama jira. Bakka hama kana raisa baasuudhaaf lola baruu qabna. Du ummanni Oromoo ta'uu qabdi. Takka ammoo Jawaar Mohammed sacrifice to meeqa sacrifice te. Maal Jawaar Mohammed? Meeqa dalata. Maal Jawaar Mohammed? Waan godhe bakka godhe balleesse. Ka godhe daran balleessaa isaa turre guddate. Maa wala khijiba walitti himne. Waan godhe daran balleessaa isaa turre guddate. Wanni miizaana gubbarra kaaya. Miizaana gubbarra kaaya laala. Miizaana gubbarra kaaya laala. Dalagaa isaa miizaana gubbarra kaaya laala. Waan gaarii waan badaa isaa miizaana gubbarra kaaya laala. Miizaana kamtuura ulfaataa jaa laala. Maal walitti khijibna dhugaa? Maa khijiba walitti himne laamma? Ilmaan Oromoo akka sareetu mamaa jirani. Maal walitti khijibna? Bizinesiin Oromoo akka gaariitti khasaaraa jiran ilmaan Oromoo. Maa walitti khijibna khijiba? Caffeera ammis jee dhufe sun cambee caffeera ammis. Shut the fuck up. Caffeera ammis jee dhufe. Caffeera ammis innaa hima. Caffeera ammis silaa na bira jiraatte silaan si arke dhugaa wallahi sitti hima silaa. Dhugaa sitti hima silaa. Warra kashlabbee as gubbaa utaalu cufa. Akka dhiiratti deddeema sanu kashlabbee warra sammuu namaatiin deemu arraan tana isin hariifa taatan interneetiin isinii baname hariifa taatan arraan tana isin jechuudha. Isin as gubbaa baatanii silaa nama qajeelchuu barbaadde beekaa callisnee bara ilmaan abaa'oo ilmaan woboo beekaaf callisnee bara Oromoon gowwaadha arrarra baruu baratti jenne garuu isin nama baratuu miti. Tanaafu as gubbarraa isinii ganna kuudha isin waan sammuun teessa waan qabachuu hin dandeenye jecha dhakaa waan ta'e jecha dhakaa kana akkatti addaan cabsineeti gubbarraa isinitti gattaqashna. That's the only way for you guys to understand the reality of this fucking life. Siigalte realitiin suni jechuudha. Tanaafu Jawaar Mohammed balleessaa isatti arrallee barullee kabajaa isaa ni qabnaa fi kabajaa fi balleessaa gaafa balleessite Jawaar Mohammed. Tanaafu as gubbaa warri kashlabbee warra corona virusii qabdu cuftu nu dhaggeeffadha. Warra corona virusii qabdu cuftu nu dhaggeeffadha. Warra corona virus qabdu cuftu nu dhaggeeffadha. Corona keessan affect nam gootan. Jaaketa kana garta I'm a motherfucking military bro. I'm a silent military adeero. I'm a silent military adeero. Adeero silent military adeero. Kun eessaa dhufan jette. Isin eessaa dhuftan? Isin eenyu dura if hubattanii if beeytanii eenyummaa keessan hubattanii warra bilisoomee fi warra gabrummaa amata keessa gabrummaa fi bilisummaa daawwan laaltan. Arraan tan afaan qabna jettanii dubbattanii sanu. Afaanuma guutuudhaan dubbattanii sanu.
ها أفان مقوتن دبتني هيجا سنو خطب بي برتن فيسبوك نسيني خنمي تلفون أركتن تكنولوجي إسني تنافن إسن أما بوليس إنترنتي تاتني يجو إسن أما وري كورونا فيروسي كبدن إسن قبلي مانا قبلي إنترنتي تاتني يجو بوليسي because إسن ورا تمامي قدتة سون الرأي ورا موتومان تمامي إسن قدتة سون الرأي أنا مو نما موتومان تمامي قدتة نما موتومان أوجي I'm just hold on 1 second أرى نما تاتني تيسين اللين نما أرى سوتن أفان قوتودان أفان كم نيتني ساري جو ساري نجس ها بر بيخاف إسن چالس نه بر بيخاف إسن راچالس نه مي أمني خوني mistake سان الرها برتني النتي مي دعونغور سان الرها برتني النتي ها بيخاف چالس نه بر هاره के सुरा दुनिया लकी लकी خوني كأني دا ديني ندعى أبي يسكت سمجة تدري ديني ندعى وسمعت تاني دينا برونسنة مال الرابرتن 1991 وانت كم برتن جت شورا إذن مالته history كده بتري لالتني جواري نما جبار غارو جبين ساس ونكيس لافين غودا كبا لافين سا إر غودا لافين سا إر غودا ورّي وان جوري جبت ورّي تاني بلتقنا كوني أدبه هنكابو أنا بلتقنا دا نما وبورا سنجاو جرامي كبيلو كوفتا سلاد بزوهم بيتو يا أتيو دعوني دندسا if I speak English to you you understand what I just tell you did you understand even the word that I was speaking earlier you think you're the genius right you think you're genius right كبيلة كل أنكم يعني بيجتين برد سنجة تمام بيجتين برد سنجة مال فكات ديرتي ديرا مال فكات تهنجت إيه أيوة تيجافدو ديرتي ديرا مال فكات تهنجت وي تنادانو بدو ديرتي ديرا مال فكات تهنجت دلقا ساتو بري جابير dogongorte adero khuni safuda khuni mali no faranji gurrachi ni jira addanun beitan gurrachi america je faranji gurrachi je faranji yechun adida gurrachi america gurrachi ummata gowa addanun beitani faranji yechun ummata adida an ummata adin tanje ani gurrachi adero gurrachi munina khiyati fitina man nin jalanda adero dubarti adero والله جارتي تسرى بردا سلا نبيتي نبيتو مالي جارتي تسرى بردا سلا نبيتو مالي تنافو هنارينا